torban torbee wala garraa jennee nagaa walitti dhaammannee torban keenya geenyaa walitti deebinee kabajamtoota daawwattoota keenya qophiin keenya waggaa lammaffaan torbii lammaffaan har'a jalqabee jira. Bakkuma jirtanitti nagaan keenya kabajaa ulfinni isiniif qabnu isin haa qaqqabu jennaa. TV'n TV OBN qophii Makkoo Bilishooti torban kanaafis waan jennu mara gaafannee qorannee qindeessinee isinii dhiyeessuu fuuldura keessan jirra. Antaammaraa Taddaamuuti qopheessaan sagantaa keenyaa tuutni na duuba jiran immoo hedduudha. Baandiin lammiin joogiyyiin kaameeraa sagalee hedduudha gaasaan waliin ta'uun an dura bu'een sagantaa kanaa isiniif dhiyeessa jechuudha. Isin bakkuma jirtanitti TV OBN hin daawwadhaa chaanalii TV keessanitti tuttanii qophii Makkoo Bilishoo TV OBN irraa sochoosinaa isiniin jedha. Egaa har'a akkuma durii qophiin egaa hedduudha. Qophiin isin bira ga'u jechuu kooti. Bakkuma jirtan teessanii TV OBN warri TV OBN ilaaluuf sa'aatii kana yeroo dhabdan immoo toora YouTube keenya Makkoo Bilishoo jettanii keessa seentanii qophiilee keenya kan darbanis qophii kanas daawwachuu dandeessu. Kana malees egaa qophiilee keenya kanaan dura tamsa'aa turan hunduma isaanii toora YouTube keenya argattu waan ta'eef daawwadhaa isiniin jenna. Qophiin keenya itti fufee jira. Turtii gaarii isinii hawwaa yeroo gaarii. Kabajamtoota daawwattoota keenya ammallee daawwachaa kan jirtan TV OBN qophiin Makkoo Bilishooti. Qophiin keenya isin bohaarsaa isin gammachiisaa isin bira ga'aa jira. Akkuma beektan addunyaan bashannanaa hedduudha. Gamaa gamana jennee torban guutuu gaafannee qorannee namoota sirwaa barattu irraa waa hubattu jennee yaadnu gara keessanitti isin dhiyeessine jechuudha. Akkasiin warraa odeeffattanii fi turtiin nuyi kun ammas itti fufee jira. Nama jabaa tokko na bira dure. Bagana kan nuti dursa. Bagana kan nuyi dan. Baay'ee tolee dhufuun kee dhugaa dubbachuu fi addunyaan ispoortii kun waan baay'ee of keessaa qaba. Addunyaa ispoortii keessa jirta. Tibba darbe immoo eenyuma kana ajandaa turte. Akka biyya kanaatti keessumaa ispoortii biyya kana keessatti ajandaa turte baay'ee maqaan kee ka'aa ture. Akkamitti seentee gara addunyaa ispoortii kana? Ispoortii ijoollummaa korraa jalqabeeti kan hojjedhu ispoortii. Kubbaa miilaa taphatta turte. Kubbaa miilaa baay'een jaalladha. Yaa'u naannoon itti guddadhees kubbaa miilaadhaan baay'ee beekamaadha. Dambidooloon baay'ee jaallatu kubbaa miilaa. Anis akkuma ijoollee kamiin iyyuu kubbaa miilaa warra na dura jiran ilaalaa sababiin guddadheef anis gara sanatti deemeen ture. Dhuma irratti immoo gara maarshaal aartiitti deebi'ee jechuudha. Maarshaal aartiin kunii fi wushuun adda addaa? Maarshaal aartiin maqaa waliigala isaadha. Ispoortiin ati dhooftee ofirraa ittisaa hojjettu hundumtuu maarshaal aartii jedhamee waamama. Garuu maqaa adda addaa qabu achi keessatti biyya adda addaatti hojjetamu sabii ta'eef akkuma biyya keenya wallaansoo taphoota aadaa adda addaa jiramtire. Akkuma sanas aadaa biyya adda addaadhaas jarri sabii ta'eef maqaa adda addaa qabu jechuudha achi keessatti. Malee gosuma wallaansooti. Ati wushuu taphachaa turte akkasii? Wushuu waggaa dheeraa hojjedheera. Yoo xiqqaate naannoo waggaa sagal kodhaan. Waggaa dheeraadha. Amma dura namni maarshaal aartii wushuu fa'aa hojjeteeru isa kana keessatti torban tokko hojjete gaafa torban lammaffaa akkasitti nama ilaalaa darba. Yaa'u. Akkamii waan kun garuu? Namni kamiyyuu waan haaraa tokko keessa yeroo galu wanti sun isaaf haaraadha sabii ta'eef waan hojjete sana waan irratti appilaayi godhu barbaada. Yeroo xiqqoo keessa tura adeemu immoo naamusa ispoortichaa sanaaf hin ijaamu gara sun hin ijaamamu. Bakkee irra toon taane kompitiishinii isaa warra mana ispoortii keessa jiran wajjin ta'a yeroo baay'ee yeroo jalqabu garuu namni hundumtuu xiqqoo ishee qaamni keessa sababii ho'uu fi hamma xiqqoo ispoortii sana wajjin wal bartutti amala badaa agarsiisuu danda'a yeroo xiqqoodhaaf. Malee disipiliinii mataa isaa qaba. Mee amma disipiliinichumarraa hawaasa barbaade because waan baay'eetu jira hawaasa keessa waan nuyi beeknu. Ittiin nama doorsisuufis, ittiin nama rukuchuufis, ittiin maal jechuufis namoonni hojjetan jiru.
darbii sana manangaa warra jedhanis jiru. Kun amma ni yama ispoortiin naamusuun tisaayyuu kana miti. Namni fedha adda addaa fudhatee gara mana ispoortii kan dhufu inni kaan nagaadhaaf inni kaan fayyaasaaf hojjechuu barbaada inni kaan furdina isaa qannasuuf hojjeta kaayyoo adda addaa qabatee dhufa namni gara mana ispoortii yeroo xiqqoo jechaa deemu immoo achi keessatti waan haaraa argaa deema sabiiteef qaamni isaa sirrachaa sirna argamsuu isaa sirrachaa wantootni adda addaa sirrachaa gaafa dhufu gara kompitiishinii gara dorgommiitti dhufa namoonni baay'een naamusis achuma keessatti ilaalamaa deemaa jechuudha. So egaa jechuun walumaa galatti gaafa waa'ee maarshaal aartii waa'ee wushuu yaadnu akka afaan Oromootti wallaansodha inni. Waggaa meeqa hojjette hojii ispoortii kana? Walumaa galatti ispoortii wushuu waggaa 9 wayii tureera. Waggaa yoo xiqqaate amma naannoo waggaa 18 or 19 wayii naan ta'a ergin gara maarshaal aartii dhufee jechuudha. 18. Xinnummaa koorraa jalqabee na eegaleen. Yeroo jettuudhaa fi naannoo waggaa 3 adda kuteen ture isa boodatti deebiin amma mootti hin jiraachu. Namni keenya yeroo baay'ee amma ispoortii gaafa jennu sababa tokko qaba. Yookiin furdina hir'isuu yookiin furdina dabaluu yookiin immoo furdina dabaluun gaafa ispoortii hojjetu appetaayitiin sii banamee nyaata gaarii gootee nyaatta waan jedhamu faatu jira. Garuu saayinsiin ispoortii akkasii. Nyaata nyaachuun furdina dabaluu wajjin waan wal qabatudha. Akkaataatti soorata kee soorattuudha. Dabaluuf hir'isuufis wanti fayyadu. Moorri isaa warri nutriishinii irratti hojjetan yoo ibsatti kennan gaarii ta'anii an maarshaal aartii irra sabin jiruu fi garuu namni furdina dabaluuf hojjetu tokko nyaata gaasirriitti pirootiinii argachuutu irra jiraata. Nyaata furdina of keessaa qaban way faatii of keessaa qaban wanta jedhaman sanas immoo argachuutu irra jiraata. Akkuma akkasaatti madaalaatuutu irra jiraata jechuudha. Moorgin pirootiinii nyaachuutu irra jiraata. Sochii qaama weight lifting sirriitti hojjechuutu irra jiraata. Sana yeroo ta'u qaama dabaluu danda'a namni. Poosterii isaa eegee akkaataatti qaama isaa dabaluun siistemii ispoortii keessatti ittiin hojjetu sanaan hojjetanii furdina isaa yeroo hir'isus akkuma sanaa jechuudha. Nyaati dirqamadha jechuudha achi keessatti. Akka walii galaatti gama ispoortiin fayyummaaf warra jedhanii amanan keessaatti waan ta'eef. Namni hundumtuu gara mana ispoortii yeroo deemu fayyummaa isaatiif jedhee jalqaba. Ispoorticha immoo sirriitti beekaa sirriitti danda'a gaafa deemu gara kompitiishiniitti dhufan namoonni baay'een anillee dorgomaa nan ta'a deemti kanan jalqabee fedhii ispoortii sabeen qabuuf jalqabee isa booda immoo dandeettiin kee ilaalamee gara kompitiishiniitti dhuftaa jechuudha. Gara isaa dheengaddaa kanatti dhufa dhiyeenya kana dorgommii wayii tokko irra turte. Dhugaadha. Vaayiraal ta'e wanti deemaa ture tokko afaan Amaariffaatiin qaxaqaxa halluu መንፈስ ነው የሚሆንብኝ እመነኝ። ስለዚህ በደንብ ተዘጋጅ። ጠንካራ ቴክኒክ፣ ጠንካራ ሰውነትን አዘጋጅ። የኔን ዱላ ለመቀበል ተዘጋጅ። እንደ ከበሮ ነው የምደበድበው። እግዚአብሔር ቀጠቅጣለው ዱላዬን ለመቀበል ሰውነትን አዘጋጅ። አመል ጀለሉ ሩባይ ደግ ፈደረ ዴቢና የደሲ ቦደ ገራ ፋይቲንግ ትገልተኒ አከጨራቴ ሞንት ሜዋይ ተበሰናላ ካሲ dorgommiin kun kanaan dura dorgommii adda addaa godhee beekanii ispoortii makanaanii jechuudha. Wushurraa jalqabee amma ispoortii kanatti dorgommii hedduu godheen dhufeeni. Mooyitaayinis immoo gurbaa yeroo darbe jiniin taphanne jiniin siyaa yeroo sadaffaadhaafidha kan wal agarre. Mooyitaay jedhama. Mooyitaay yookiin immoo taay booksiing jedhama. Mooyitaay gaafa jedhamu afaan warra Taayilaandiidhaani. Taay booksiin immoo Ingiliffaani. Aadaa warra Taayilaandii jechuudha ispoortichi.
Ispoortii karaan yeroo lama duratti wal agarree yeroo lama injifadheen hin jira gurbaama sana. Inni yeroo darbee sadaffaa keenya ture. Sadaffaa irratti immoo na injifatee jechuudha inni. Treeningis waliin hojjennee beeknaanii dandeettii isaa sirriitti hin beekaanii. Jechiin achirraa ka'ee jedhes immoo gurbaa tokkoffaan hin beekaanii. Lammaffita immoo jecha hin taane dubbatee akka dubbadhu na godhuu barbaadeeti. Kanaafidha jecha akkasii kana dubbadheefi. Sanarraa ka'eetiin dhugaa dubbachuu fi qophii gaangoon hin ture tapha yeroo darbee irratti. Ji'a 3 dura wulii akkanaa kennan yookiis immoo kontiraata akka nu farramsiisaniif ji'a 3 dura gaafadheen hin ture tapha qabdu naan jennaan. Sana sii gochuu hin dandeenyu hafuu danda'a naan jedhanii. Hin hafa taanaan immoo hojii dhiisee an qophiin godhuun jedheeni. Xiqqoo leenjisummaa irratti xiqqoo ishee biisiisa binteef. Sanaa fi sii kennuu hin dandeenyu naan jedhanii. Ji'i tokko yeroo hafu kottu fudhadhu naan jedhan. Qophii gaatoon hin godhini jechuudha. Isa booda hojjisiisaa sabiin jiruu fi aanaan natti hin ulfaatu jedheen seenee xiqqoo ishee treeningitti yeroon galuu kiiloo hir'isuun baay'ee natti ulfaate. Baay'ee qormaata guddaa kan ture kiiloo koo hir'isuutu baay'ee rakkisaa ture. Yeroo lama guun injifadhu sanatti kiiloo 70 taphanne waggaa 3 duraa. Yeroo lama yeroo inni injifadhu kiiloo isaa gadi buuse inni kiiloo kaatagooriyaan ittiin taphadhu irraa taphachuu sabii hin barbaanneef ana wajjin taphachuu sabii hin barbaanneef kiiloo isaa gadi buuse yeroo sanatti. Ani immoo kiiloon koo dabalaa dhufe. Yeroo darbe sana nu waamanetti inni naannoo kiiloo 64tti gadi bu'ee ture. Ani dursee ani ergi akka moo'een kiiloo buusuu jalqabe inni. Kiiloon koo kan koommoo dabalee naannoo 78 galee 68 irratti dhuftanii taphattan malee naan jedhan. Kiiloo baay'ee ulfaataa ture. Naannoo kiiloo 10 ji'a tokko gidduutti hir'istee dorgommiidhaaf qophaa'uu jechuun baay'ee ulfaata. Sanatu dhiibbaa guddaan irratti uumee humna koo tireeningii irratti xumureen gara dorgommiitti dhufee jechuudha. Haa ta'u akkuma jalqaba jettee atis tapha keessatti mo'uunis mo'atamuunis waan jiru waan ta'eef borimuu guyyaa biraatiin mo'uun jira. Keessumaa amma egaa MMA fighting jedhama. MMA fighting kun maal mixed martial artii kun? MMA jechuun mixed martial artii jechuudha. Mixed martial artii jechuun immoo ispoortii gosa hundumaa wal keessatti kan qabatedha. Fakkeenyaaf teekwaandoo yoo ilaalte luka kee harka kee fayyadamta, wushuu yoo ilaalte luka kee harka kee fayyadamteeti. Gara ispoortii nuti hojjennu kana yoo dhuftes immoo kiikiin jira, ni teeknikiin jira, jilbaan kan rukunnu, eelboo teeknikii fi ciqileedhaan kan rukunnu, akkuma warra kaan immoo harka keenyaan kan rukunnu hin jiraani. Xiqqoo ishee ispoortii taayibooksingii kana adda kan isa godhu clinching technique waan jedhamu jira. Kan wal qabdee wal rukuttu harka keedhaan wal qabdee MMA gaafa gara MMA yeroo deemtu immoo ispoortii kan hundumaa walitti qabatee jujutsu yookiis immoo riislingii waan jedhamu jira. Kan lafatti wal kuffisee lafatti illee rukutuu kan dandeessudha. Sun jiraanii sun hundumtu walitti qabatamee mixed martial art jedhamee MMA jedhamee dorgomamaa jechuudha. Egaa umurii siin gaafata miti waan kun? Sirriitti. Akkam akka tu dorgomne nama namni kamiyyuu hojjechuu danda'a. Dorgomaa yeroo ta'etu immoo fakkeenyaaf amma namni umuriin isaa guddaa ta'ee fi dargaggeessi waggaa 18 waggaa 22 keessa 25 keessa jiru nama waggaa 40 wajjin qabisoo qabu jetteen rakkisaadha baay'ee. Maaliif namni umuriin isaa akka dabaleen qaamni isaa hir'achaa deema, laafaa deema. Dargaggeessi jalaa dhufu immoo humna ho'aadha. Sun tokko seen ulfaata. Garuu namni
namni kamiyyuu ofirraa waa tokko ittisuu fi nageenya isaa fayyaa isaa eeggachuuf umurii waggaa 4 kee umurii kam keessa namni jiru yoo hojjechuu danda'a sirriitti. Gosti ispoortii kuni keessumaa hawaasa keenya biratti keessumaa hawaasa Oromoo biratti bal'inaan yoo baratame akkamiin gaariidha akkamiin immoo baratamuu danda'a caasaan jira baay'isuu gosti ispoortii kun kanatti ol deemaan gara kanatti dhufu. Amma carraan hedduu jira. Duratti amma ispoortii biraallee yeroo hojjennu kaffaltiin qabu. Kaffalleeti kan dorgomnu. Amma immoo dorgomaadhaaf sa'aatiin itti kaffalamu gahee jira. Sun chaalenjii godhaan ijoollee iddoo adda addaa irra jiranii fakkeenyaaf ijoollee baadiyyaa irra jiranitti sirriitti ispoortiin kun hin babal'anne isa biteef isaan bira gahuudhaaf yeroo barbaachisaa. Garuu yaalaa jiru. Iddoo adda irraa naa bilbilu ijoolleen Oromiyaa guutummaa keessaa naa bilbiluuni dorgomuu barbaanna naan jedhu. Anis yaadaan nan gargaaraa nama hin danda'e. Ijoolleen viidiyoo erguuf jiru akkamittiin akka hojjechuu qaban ijoolleen onlaayinii itti agarsiisu hin jiraani. Yeroo dhiyoo keessatti immoo ijoolleen laqamte illee dorgommii kana qopheessuudhaaf qophii akka jalqabanii jiran illee natti himaa jiru. Sun hin jiraani. Guddachaa deemaa jechuudha. Amma koorsii naannofnee koorsii kennuudhaaf illee ijoolleen baay'een nu gaafachaa jiru. Koorsii kennuudhaaf kanaan dura iddoo 2-3tti kenninee jirra. Hawaasaatti asitti Finfinnee keessatti yeroo 3-4 kenninee jirra. Hawaasaatti yeroo 2 kenninee jirra. Ijoolleen naannoo Dodola maal jedhan sun dhufanii fudhatanii turanii. Ijoolleen Oromiyaatiif immoo amma iddoo tokkotti kan walitti qabamanii fudhataniif qophiin jalqabnee jira. Sun itti fufaa jechuudha. Ijoollee nu booda dhufaniif carraa uumuuf jechuudha. Keessumaa amma shamarranis hin danda'amu. Sirriitti saalaan addan bahu. Saalaan addan bahu umuriidhaan illee hin daangafamu. Namni dorgomuu barbaadu namni aannan danda'a dandeettii kana nan qaba namni jedhu dorgomuu danda'a. Fakkeenyaaf amma liigii adda addaa jira biyya Taayilaandii keessa yeroo ilaalteeni yuutuubii irra galtee ilaalteeni umurii waggaa xiqqoodhaa ka'anii waggaa 3 waggaa 4 ka'anii dorgomuuni. Umurii isaaniitiin kiiloo isaaniitiin dorgomuuni. Namoonni gurguddaan illee waggaa 70 waggaa 60 ta'an illee yeroo dorgoman agartaani. Sun umuriin akka hin daangessines agarsiisa. Wanta gaariif jajjabeeffamuudha. Carraa hedduu dhufaa jira. Liigii tokko qofadha. Amma liigii nu irratti jalqabne liigii tokkodha. Dhiyeenyuu kana immoo liigii biraan jalqabee jira. Ijoollee ispoortii kan hojjetaniif carraa guddaa jira jechuudha kana booda. Namoonni sirriitti. Eeyyeen. Abdii qabnaa jechuudha. Haa ta'u baay'ee namatti tola. Baay'isuu yaalillee nan jaalladha. Yeroo tokko miiras tola gaafa ta'anii. Taphni booksii hawwataadha. Baay'ee namatti tola. Sanaafanii gara dhumarraati akkuma kanatti taa'ee si wajjin haasofanii gara kanatti. Siwaamii kanaachi egaa maaltu jira fuuldura kee qophiin? Amma ji'a tokkoof torbee 2 booda Taayilaanditti dorgommii nan qaba. Tapha intarnaashinaali biyyoota hedduurraa kan walitti baba'anii dorgommii cimaa jira. Isaaf qophii irra jira. Ji'a tokkoof torbee 2 wayit naafa. Amma gara sana deemuuf hin jedha jechuudha. Tapha baay'ee cimaadha. Awurooppaarraa Afrikaa kan bakka bu'ee deemu nu qofadha. Namoota ijoollee na wajjin hojjetan nama 3 jiruuni. Nama 3 ta'anii deemuuf jenna. Akka Afrikaatti kan intanaa sana irratti argamu Itoophiyaa taati jechuudha. Egaa keessumaa miidhaas qabamti taphni kun. Miidhaa guddaa hin qabaani. Yeroon akkasiin jiru immoo namni akka sodaatuuf otoo hin taane akka beekuuf beekee akka itti galuu fi akka of eeggatuudhaaf namni of eeggatee hojjeta taanaan waan tokko miidhaan qaqqabu hin jiru. Tokko ispoortii kana yeroo hojjettu ispoortii akka biraa miti. Ispoortii biraa irratti wantoonni qaama kee irratti uffattee pirootektarii waan jedhamu jira uffattee kan hojjettu jiraani.
Kan adda isa godhu ispoortiin kun immoo harka kee irratti gilaavii yookiis guwaantii isa jedhamu sana qofadha kan godhattu. Miila kee irratti wanti godhattu hin jiru. Guwaantiidhaaf qunxaa qofadha uffattee kan gara dirree seentu. Ilkaan kee akka miidhamneef maasgaarrii kan jedhamu jira. Ilkaan akka miidhamneef kan godhattu. Akkasumas immoo girooyinii kan jedhamu qaama keenya irratti akkasuma miidhamneef qunxaa jalatti kan godhamu jira. Sana qofadha kan godhattee hojjettu jechuudha. Xiqqoo ishee xiqqoo ishee kan ulfaataa isa godhu ciqilee keenyaan kan rukunnu jilba keenyaa kan rukunnu ispoortii kana akka sodaatamu kan isa godhu ispoortii biraarra adda kan isa godhu isa kanadhaan. Namoonni ispoortii garaagaraa keessa jiran illee kan sodaataniif kanaafidha. Garuu ispoortii dorgommii sanaaf si qopheessu sababii sirriitti hojjettuuf tireeningii irratti sirriitti sababii hojjettuuf salphaadha. Namni yeroo hundumaa tireeningii godhu waan tokko yeroo hundumaa qabattee si harka oola taanaan salphaadha akkamittiin akka itti fayyadamu beektaanii miidhaa akkamii akka inni fidu beekta sabiitiif dursitee of eeggattaanii sun jira taanaan salphaadha. Namni sirriitti hin hojjenne garuu otoo hojjechuu baatee hin jajjabeeffamaa jechuudha. Kan dorgomneef hin jajjabeeffama. Namni sirriitti hojjete immoo akka dorgomuuf jajjabeeffamaa jechuudha. Baay'ee namatti tola. Egaa akka walii galatti waan baay'ee kaafnee cuunfitee waan ati jettu dhaamsatti wala deemaa warra hawwii gara ispoortii kanaatti dhufuuf qabaniin waan jettu gartee walitti qabiitii waa jennee xumurra. Tole dargaggoonni amma akka biyya keenyaatti ijoolleen Oromiyaa ijoolleen dorgommii kana keessatti hirmaatan anaaf mucaa Amboo tokko qofa jira. Ijoolleen biraan akka dhufan nan barbaada. Ijoollee naannoo biraadha amma dorgommii kana keessatti jabaatanii kan dhufaa jiranii. Ijoolleen Oromiyaa immoo dandeettii sirriitti hin qabuuni. Waan sana gochuu hin danda'uun fuulduratti ba'anii carraa argatanii kan argachuu sababii hin dandeenyeef malee ijoollee ciccimoon akka jiran hin beeknaani. Carraan haalli mijeeffamee fi gara ispoortii kanaatti yoo dhufan waan gaarii agarsiisuu danda'u sabiiteef ijoolleen Oromiyaa keessa jiran maarshaal aartii adda addaarra ijoolleen jiran gara ispoortii kanaa akka dhufan gamanumaan waamichaan godhaa fi amma wanta gaarii dhufaa jira. Namni tokko dorgomee tapha tokko lama taphatee sa'aatii miiliyoonarii ta'uu danda'utu gahaa jira sabiiteef kanaan dura nuti kaffalleeti kan dorgomaa turre. Amma immoo carraan sun galagalchootee namni sirriitti dorgomu namni dandeettii sirriitti qabu qarshii sirriitti argachuu isaatii danda'u irra gahee jira sabiiteef ijoolleen naannoo Oromiyaa keessa jiran gamanumaan akka qopheessanii koorsiin adda addaa kennamu akka irratti hirmaatanii ispoortichaa sirriitti akka hojjetanii ispoortii irra jiranittis akka jabaatanii gara ispoortii kanaa yoo dhufan immoo fayyadamoo ta'uu jedhee sabii yaaduuf gara taayii booksiingii yookiis mooyii taayii akka dhufan gamanumaan waamichaan godhaafi jechuudha ijoollee Oromiyaatiif. Ayyaana seenaa jiraadhu yeroo gaarii waan barumsa ta'u waan muuxannoo ta'u waan baay'ee kaasni waan ta'eef yeroo milkooftee deebitus akkasuma yeroo biraas walitti deebinee dhuma baay'ee kan jajjabeessina baay'ee gosa ispoortii kana gaariidha hawwataadha waan ta'eef deebisnis immoo yerootti walumatti deemnee walii yaafannee waa kaafnaa. Jiraadhu fayyaa ta'ii kabajamtoota daawwattoota keenya Dureessaa Solomoon Dureessaan cimaa nama jabaa ispoortii kana tarkaanfachiisaa jiru keessumaa gosti dorgommii ispoortii buunyaa kuni baay'ee baratamaa ho'aa jira waan ta'eef isinis bakka argatan jajjabeessaa warreen hawwii qabdanis immoo mariisisaa. Waan daawwattaniif waan wajjin galanni keenya guddaadha. Turtii gaarii isinii hawwaa ani Taamiraat Addaamuutii warreen qophii keenya daawwannu toora YouTube keenya bakka Bilishoo jedhu seenaatii qophii keenya darbanis qophiilee keenya kanarraa kanas daawwadhaa. Subscribe gochuunis maatii keenya ta'aa isiniin jedhaa yeroo gaarii isinii hawwaa.